Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan Islaamaa, akkamii, nagaa fayyaa jirtanii? Bakkuma jirtanitti nagayaa fi rahamanni isin bira haa jiraatuun isiniin jaa. Arraan tana kinoo fiidiyoo qabadhee dhufe. Dhiifama, takka jawwaalee dundaame. Fiidiyoo Qur'aanaa akkaataa itti irraa barataniin nuu fidee dhufe. Gizi jennu Qur'aana harfii akka itti baratan. Obboleeyyan keenya hedduu jira namni Qur'aana, obboleeyyan keenya hedduutu jira namni Qur'aana sammutti qara'ee beeku. Osoo Qur'aana kana qara'uu beeku harfii Qur'aanaa hin beekne hedduu jira obboleeyyan kiyya. Isaan kana haa barsiifnu, waliin haa barannu. Warreen beektan ni beektan. Ka beektanillee ni beekna jettanii biraa hin dabrinaadha. Obboleeyyan keessan biraan gahaadha. Akkasumas obboleeyyan, waan keetii takka nama kaan biraan ga'ee atilleen keetii guddoo argatta. Ati yoo mataa keetii beektee nama hin beekne obboleeyyan kan kee biraan ga'ee akkanumatti wal barsiisnaa waliin jenna. Kinoo ammaan tana ani osoon qaroo hin tahin bas bismillaa, akka amma namoonni irra guddaan Quraana sammuu beeka. Sammuutti beekuu malee harfii Quraana kanaa hin beekanii. Ani saniifuu akkasittiin nu barsiisaa je'eetiin kinoo akkasittiin nu barsiisaa. Obboleeyyan, dhiifama, yaani gidduu shabakaa bee akkasi. Bismillaan tun ammaan tana bismillaa qul Allahu ahadii. Gizee faatiyaa namoonni beekaa faatiyaa fettetti as dhuftee qul Allah akkana qaraata. Yoo akkana gubbarraa qaqqaroo barbaadde qul Allahu ahadii yaamama. Bismillaan duraa tuni asirratti warri Arabii dubbisuu dandeessan nu beektanii qul Allah jettanii kitaanu yoo asitti qul Allah ahadiin kuni asit dhaabbata. Kuni bismillaa biraati. Bismillaan kun yoo qul uzu rabbil falaqiidha. Qul uzu rabbil falaqiin kunillee asiin dhumeeti hawuuti asit dhaabbata. Qul uzu rabbil falaqii kanattillee bismillaa tanaa to'anaa. Hinoo bismillaa tanaa to'anaa bakka naan amma qalama irra deddeebise kanatti bismillaa biraati. Kunis kuni qul uzu rabbil naasiidha. Kun qul uzu rabbil naasiidha. Amma karaa waraqaa tanaatiin dabara. Qul Allah ahadin jee tokkoffarratti, lammaffarratti qul uzu rabbil falaqii, sadaffarratti qul uzu birabbin naasin jee ammaan tana karaa kaanitti nu dabarsa. Kinoo amma asitti kinoo laal gonneedha. Qul yaa ayyuhal, dhiifama, qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Kunin laalli qul yaa ayyuhal kaafiruuna, qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Asitti bismillah qul yaa ayyuhal kaafiruuna afuraffarratti. Asitti kunilleen izaa jaadha. Asitti izaa jaadha, izaa jaa nasrullahi wal fathu. As bira gaddabree wanniidha, tabbat yadaahaadha. Kuni tabbatiidha, kuni tabbatiidha. Kun karaa salphaadha nama inni bobboleeyyan bakki ammaan tana ani qalamaan irra deddeeme. Kuni amma kun tabbatiidha. Achirratti bakka nama zarfii duraa nuun jee sanarratti kan deebi'ee kan jiru kanarratti qulallaa ahdiin jee tokkoffaadha. Lammaffaan bismillaan qul a'uuzu rabbil falaqin jee, sadaffaan qul a'uuzu rabbin naasin jee. Deebii afuraffarratti maali? Izaa jaadha, laa dhiifamaa, qul ayyul kaafiruuna. Qul ayyul kaafiruunni afuraffaadha. Shanaffarratti yoo izaa jaadha. Jahaffarratti yoo maali? Tabbatee yadaa habiila habiidha. Akkasuma obboleeyyan kiyyaa, xiqqishoo jala agarsiisa, asitti dabra jechaadha. Kun yoo asirratti liilaa fi qureeshii, kun liilaa fi qureeshii hundi isaa yaani waraqaan takkitti bismillummaa sadii qabdi. Kun illee liilaa fi qureeshiidha. Kinoo kaa obboleeyyan, asitti liilaa fi qureeshiidhaan jee, asitti liilaa fi qureeshiidha. Kun asitti wanniidha, areeyta lazii kizubutti fazaalika lazii yaduul yatiim jaa. Warreen akkana qaroo barbaadan illee komantii kanatti naa deebisaadha. Gurubbii biraatiin irratti qaraatan ni jirti. Amma kun akkanatti areeta lazii kizubuttiin jee, kunillee innaa ta'e kolkoosarii nama hin dhibu. Kunis innaa ta'e kolkoosarii. Ammaan tana kuni waraqaa sadii jechaadha. Waraqaa sadii akkuma ilaaltanii gartanitti. Waraqaa sadiin bismillaa sagal qabdi. Hundi bismillaa gaggabaabtuudha. Warreen harfii beektanillee yoo tartiiban amma bismillaa kanarra yoo yaatan isinii ni galaan jecha abdii ofirraa qaba. Egaa obboleeyyan kiyya, har'aan tanaaf asuma irratti dhaabbanna. Innaa aaxeena irratti dhaabbannee jirra. Obboleeyyan keessan biraan gahaadhaan isin jaa. Yoo viidiyoo tiyya tana ammaan tana, fakkeenya ani viidiyoo takka namni tokko yoo gadhiise, ati futee like, subscribe gootee, boruuf viidiyoo isaa namni sun yoo viidiyoo san dalage, ati viidiyoon ta bira haaranii si dhuftee jirti jecha. Wanni kheyrii takka akkasitti asilleen obboleeyyan keessan biraan ga'a. Warri beeytanii beeytanii, maashaallah, kan beeknillee ni barata inshaallah. Ka gara haadhatti waa barate hin jiru. Ilmi namaa kun hundi addunyaa kana dhufeetuma waa barate. Namuu akka barattan, yoo waan takka itti yaani niin baradhaa jettee ati sammuu wanti keessa qabattetti, ni baratta. Wallahi waa hanga laafaa tokko baratta sin dhibu. Amma faa teknooloojiin bal'attee jirtu kana keessatti waa meeqa barattan? Obboleeyyan keenya, isinummaan abdii hin murinaadha, ni barattanii inshaallah. Warri hin beeknes, warri harf matarra beektan, ka harfi hin beeknellee kenu harfiin akkasi isinummaan wal biraan gahaadhaan isiniin jaa. Nu ammallee irraan isinii deebi'a. Asirraan eegalee, bismillaan dura irraa eegalee, tokkoffaarra kan hin jee qul Allah ahadii, lammaffaan qul a'uuzu rabbil falaq hin jee, sadaffaan qul a'uuzu rabbin naas hin jee. Waraqaa gizeen amma duuba banadhetti, asitti qul yaa ayyuhal kaafiruuna, asitti shanaffaarratti qul izaa jaadha, izaa jaa nasrullaahidha. Deebi'ee jahaffaarratti tabbat yadaa abii lahabiidha. Namoonni hedduu beekaa kan mataa ofirratti kaafdu, maashaallah, inshaallah ni qabattanii. Kun kan akkuma jeetti liilaa fi qoreeshiidha. Deebi'ee kun, dhiifama, liilaa fi qoreeshiin isiniin jee. Deebi'ee kunillee areeta lazii kizuu biddiin isiniin jee jira. Kun innaa axeeynaadha. Arraan tanaaf innaa axeeynarra dhaabbanna. Arraan tanaaf innaa axeeynarra dhaabbanna. Boru walitti dachaana. Boru booda yoo achirraa kaafnee hanga beeynutti wal barsiisna inshaa Allah. Warreen hin beeynellee ni barattanii, akka barattan abdiin firraa qabaa. Namni waan takka itti niyyatee ni barata. Laakiin wanni isinii dhaamu, obboleeyyan keessan biraan ga'an isiniin ja'a. Jazaakumullah khayran. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.